Sheekha keenya akka je salafiyyoota jaanii warra jaaramee jiraa je, nama jaare beeynaa je, bakkatti jaaran beeynaa je, waan jaaraniifi beeynaa je. Alaamaa wanni beekaniin wanni jaaramaniif Ikhwaana dheeysuudhaafi Su'uudiin jaartee je. Bakkatti jaaran beeyna, nama jaare beeyna, waan jaaraniifi beeyna. Akka Ikhwaanni kuni Su'uudii keessatti hoddummaannaan, akka Ikhwaanni kuni biyya nurraan fudhanne je'anii qalbii haa goonu. Biyya nurraan fudhanne je'anii jaaranii je. Duuba alaamaa warra firqaa san wanni beekhaniin ka arkan hunda salafii huma maali ikhwaana huma je'aniini je. Waan irra jaaramaniitu ikhwaanumaa kana ikhwaana huma je'aniini je. Nu wanni jibbinu wahuma lamaa beekhaa. Akka je Useymiiniin sharii arba'iinaa keessatti akka je, hadiisa Irbaad binu Saariyaa irratti akka je, tabliigiyyuunaa jira je, ikhwaaniyyootaa jira je, salafiyyootaa jira je, wahaa'ulaa'i alal yasaar je. Bitadhiisi taqaddam ilal amaam, fuuldura kee deemi jee jechuudha. Amma gaafa Useymiinii sanuu jaarmaya lajnaa sanii jira ni beekan laal. Lajnaan sun wanni isiin irra ijaaramte zaahira kanaaf salafii jette. Wanni isiin dhawuu deemtu ikhwaana dhawuu deemti. Alaamaa wanni beekaniin namayyu ikhwaana jettee arrabsuudhaa ni beekan.